daftara shantamaatti binne torbata guddotti qabgoota lafa keessa nama fayyaa fuutee irra keessa engadanii kana madda taa'ee hojii kosee taa'ee keessa gad deebi'ee artisa yeroo ta'u maal qarshii kosatti baasanii beekon maal kana amma akkas gochaa maal an natti aartii jedheen natti qabamtii dhala kooti jedheen itti musoraadhe olitti sittu itti mimee mana keessa ana na dhageessi dhimma ka jalqabsiiste akka jalqabsiiste fixi maal ana maaraa keessa na gashinaana horii lafaa maaraanii maal mana barumsaatti na kaffala maal hin beeka mana barumsaatti aananii itti baasu immoo makasih bitte makasih mana keessa moo ni makasih mana keessa itti murtiin soraa dhamma ol murtiin ganaa yoo murtiin gana ana leeyalee natti buti miti arre afa numa softu kadeessa ila qaba protect atto come kana mirmirsina naan deemate waa sin shakala tokko na nuti mirmirsime kanati kaya tokko isumani baradhoni sin shakala anatti moo ana nama guddaati maali barumsaam abbaa keetii yooman si safareeni uffata dham yooman daalacha abbaa keetii irratti barreessu na kaya tokko irratti barreessu innu me fakkaata daftara dhume sirratti barreessu yeroo manda warra bakkeetti shakalee eeggadhu qaaqiftii ko maadir battal fina qabaan kun ulfina qabaa mantala maali sin beena to miija maal godhani sanyii haadha keetii si akka kee kana dress hay chitti kutu maal ni gamma kun maal gochaati maal gochaati maal ay kana barattu sin harka namaatti kana gochuus barattu kun barumsa maali barbaadamu siniyyu fakkadaan barateera amma kanatti fakkadaan barateera anuma baradheera waan tokko hin baranne kan amma yeroon fuudhee isa biratti nodhisiifadhe mana wayyaa waggaa jaamu torban uffadhe eeggadhu kaasureera baasta miila siin safaruu afachume maal caamaa oddoo kan amma beekumsattanii matti rakkattu amma gakan harmi as tokko naafee hinka'u maali harmi maal tokko kana safartanii kan koo hojii tokko suma galmeessi maal inni kun immoo maal godhin guutiin qamicaa neekkan tuu shuumeetii baala gooftiyaa ayya kana horma sakkeetii safartuu gaa isumatti horma saddanama safartuu ama dhiirri dargaggeessi yoo dhagee akkasumatti qaqqabate maal sitti sotoo dha'e mucaan harmi al tokko isaanii adige gadaaf isaan haafu bal'aa isaan isa kanaa gadi nodhaaf dhiyeessu isa akkuma isheen barbaadu safari natti hin bu'in dhala qotti hin bu'in jaalladhoon dhugaa anu giddiin fuudheem natti jettu nan badi ila kanaaf hin dabalatu harme akkas butii safari maalati jaalladhoon isa akkasii maal silaa machitta dhuufeeti akkasumatti yoo nodhee fi maal qullaareenti faashinii isaa barbaadu dhala nan mura muree keessa nan baasa isa wal addi qilleensa na dhaadhis qilleensa dhaa hin bareedarme maan nuyi hojiin keenya warra dudullooma fuudhee ijoollee durbaa fakkeessu isin bareechuu badi gaasa jaarsi hin ta'u dees barbaadenna asirraan baqaqseesii baasa kanaati miila keetti hojjedhu asii baqas uffattee fuula koo duraan deemtu kaa maatii fuula gara deemudhamoo sin ajjeessa kana aada keetti farrasinatti dhiisati fadeekaa dhanna keessatti tutne amma gaa kanuma barattisini kun barumsa guddaa nama kanuma nanna dhiirachuuf waaltu nannatti bu'u miti kun hojiidha uffata hodhinaa fi faashinii akka isaan barbaadanitti gorree kanaa muree keessaa baasnoo barbaadan amma armee asitti nodhaafni akkasiin miila fuutuuf immoo asirraan kanaan muree isaan taane murtanii gabaabtu of keessa muraa sirreessaame of sirreessaa ofiin jedhe ijoolleen si'anaa nama sirreessuu barbaaddu malee of sirreessuun barbaadan of sirreessime kashala bee ba taa'eeti ishee jin immoo aasaa kee onni taatu hojii jedha deeme yoo nafa qadaa si eegaa Manager. Nambade. Akan fendale ko to fiti today. Uffe. Ina jes. Talila to fiti kana maida talila. Nambade ka mana ko kesi. Kanaf kire patani san. Engau na dabdu. Mahal ko hofta mina ni nyane mal te kun. Mahal engau. Maalo mana koo keessatti hojii dukkanaa jalqabeeyo. Nambade kaa fatti deebisanii hojii yaa taliila salphatee ta'e. Hin gahu wantichi galgalu. Wayyoo mana koo maal gootanis maal goone taliilaadha kan kana qabu. Intala, inti eessa kaate? Ma insalphannee siin jedhee
Adeeta yeroo ijoolleen gibbii kana kireeffattee galtu waa fudhanii hin dabarre nagarre. Ijoollee malee? Ijoollee maal naan sargite na gaafte. Nagarre kaanaan mana keessa jira man. Diboora qaatiin si kutaan ati. Sa dhugaa nagarre narme. Wanta tokko waan argeen qabu kun asii drawing koo jechaa jira. Amma walla kana turte akkamitti ol galtee ati? Maal on sarbanne maalin jedha gaa'e? Maaltu ta'e maal? Maalin eessitti maammatu argite ta'e maalin jedha? Akkamittiin asi guddisaan gibbii kana. Maalidha maal argalchan isaan? Maalan beeka durba wayii fidan fakkaata ka. Durba? Durba wayii fidan ka. Taliilaan ogaleen naannoo naa qatti godhee na kutaa maal. Maal akkasitti na. Maal akkasitti jala maal akkasitti na. Wayyoo ay mana koo hojii kana mana koo keessatti hojjetu kaa ijoollee faan. Uda sakami dannee durba ol galchu. Isa talbaajaa tokko kaa sanaaf akka. Inni tokko garramee wayitii waan akkasitti beeka. Isa naaf akka. Waan isa keessa jirtu argiteeti. Sagaleen isoo nagaama ani soo suman taa'ale ati soo mana artaa eessa ol galchee. Amma dhaggeeffataa leen dhufee mana. Awi. Maali gitti godhe tasgabbaa egaa qodaa koo jechaa maali tasgabbaa? Sakamiin tasgabbaa? Mana koo mana siree godhatan. Beergoo godhatan. Irrattoo waltumuu nan badee. Maal asii yoo taa'u achi maal hojjetu? Asii fuudhee darbaniiru. Maaloo? Anoo waa tokko nagarree. Isa naafa sana ta'ee isa mataa dhagaa sana ta'ee hin beeku. Maal? Isuma naafa moota. Mana koo gaafa keettiin ilaaltu namuma waa hojjetu namumallee ija durbaa keessa ilaaltu fakkaattu. Si mooti kan kana barsiis. Si mooti jalqabaan isinitti meema. Hattuu maqeetti ol gashitanii isiniin jedheera immoo. Ani mee kan keessan iyyuu miti ofii fayyaaddeen qofaa ishee dadanii. Namni fuudhee darbe galtee taadara maalu. Anoo waa tokko iyyuu nagarre moo haadha koo. Anoo si ofii fan sodaadde. Sanaafa sana taa'u. Ilaakaa kunoo. Simiti inni mana keessaa durba kan gashua. Simiti. Durba maali? Maani durba maali? Raggaasaadha fakkaata. Ija keessa ilaaluun sodaattu isaaf immoo ija jabaattu manatti. Simiti. Ana mitasiin hojii Raggaasaa nama durba fuudhee nufe. Natti kunoo garraa miidha waa tokko iyyuu beeku. Lamman keessa nan baasa sodaa. Ismeel. maali maalan beekaa ni Shumee is kun ogarraa miidha bu ija durbaa keessoo ni ilaaltu kun ol jettee iyyuu haadhan balleessa sila ilaaltanii manatti hin gashitanii maal sileen kireessettanii ol gashitanii yeroo kellaa keessatti hojjuufi dur yeroo dhufanii galanii akkas biti erga si bukkee taa'utti galanii haadha ko ana hawwiitaa naannoo kabajamtu lafuma hojii kootiin oola akka keessa walii gannaan naan oolu silan ilaallattan yeroo ol gashitan maani tala biyyoon kana bishaan isa tokkotu qaba biriinitti baasaman meeqan kaffale mareen gadi maali gooftaa mooraa keessatti wanti solaan hojjetamu maali kun oreefuun gidduutti wanti qoota qoota isa yuunitti deebistaa biyyoo sittaa deebisanii sammuu ijoollee kana ammoo nagaadha sammuu ijoollee bara kana maal yaaddeedha maal lafa kana dhangala'ee achi ga'u kun fakkiin kaaseen jedhu fakkii si haa kaasu ammayyuu fakkii bishaaniin kaastuusi bishaanii kaasa fakkii ka'ii lafa kanarraa si haa kaasu jaarsi kun dhufe immoo lafa kanarraa sin kaasaa maal godhu ijoollee durbaa bara kanaan jibbeeman amma isheen mana koo keessaa yoo waan akkasii deemu waan akkasii waan mata jabeetti akkasii isa dhufee walitti nu qabeen hojjeesu isa nu hojjeesu kuma qabdanis gaafa ta'e diraan afaan kam goonaa attam goonaa hankanaa waajirri bishaan immoo dhiisaa kan inni isa qoonqotti dhuganii lakkoofne doodhalata amma doodhalata isa dhugaa inni feenaa ammoo darbanii isaan raggaa saffaan darbanii namni tokko yoo dabarre odoo argitu ijji jaamaadhaam dabarre qaba amma argeetti dabarreen beeku bawa choo inni laakaa boodoo kalalate waan gadi fugaara nani maan gadangala tumu bishaan kana dalageeti maan no bishaan nam maan nama kun maan nama kun duutanii wanti qoota qoota dizaayini tuun godhu harkaa maan nama kun kot rabadu waan odaa jira mooraa ogeessa maan inni raggaasaa inni kanaa mana kireeffatee taa'u intala tokko fidatee jisi maan amma akka itti dhangalaa sun kee maan amma maan nama kun maan amma intala suuta dhiitima raggaasan maan inni maal godhe raggaasan intala tokko fidatee jisi saaran siin jedhe mana keessatti kot as mooraa kot raggaasan tumu angashee ke barbaadee nabi raggaasan tumu nan ajjeesa dee nabi raggaasan tumu raggaasaa laa kun maal godhee jisi saara raggaasan tumu raggaasaa eenyuun ijamsiise maal hin beeku eenyuun ijamsiise ees attamitti na yaaduudha maal narratti yaaduu fedheetti na dhibe na tuffate simmiti amma raggaasan namaa jinjira naan jechaa jirtu sini namaa jinjira isa dhugaa maa itti dhaggeeffatte ija koo guutuu nargee dhufee sodaa ijaan agartee ija koo guutuu isa dhugaa mana keessatti karaa kaawwalaalee nagaan isan seen kan rakkina qabu sidhan sichaa ture man iyyara dameen raggaasaa matuu ol gasheeraam deemi nurraa naan jedhee afaan keessaa baate deem maarsi ilaallate akka ishiin jettetti isa yuun caala laalee sagal maal godhamanii akkam godhu maarsi gachisiin naan jedhee ajjeesu irra deemuu maal lagashisanii jedhe dhageessanii mana namaa jiraachaa maal lagashee maarsi gashee deemi narraa mooraa koo keessa maarsi gashee naan mooraa keedhe kan kooti jedhe sayyuu an kootedhe
Ajjeesu. Sin ajjeesan naan bakka deemte. Ajjeesu. Kotte na baasine ollu. Jedhee akkootti moo? Kunee ragaa bor. Kunee ragaa muraa kana jetti. Ala koo ragaa. Kunee ragaa niif taatuun niif. Taatuun niif. Anarraa kan geenye maalitti beektaa? Maalitti beektaa? Maalitti beektaa? Maalitti beektaa? Anoo du'e. Anoo du'e kun du'e. Saaxinii reeffaa kee jira amma. Jiraatti nu awwaala. Gadi hin baastan. Nan ajjeesa. Kottaa. Kottaa bina. Nan ajjeesa. Nan ajjeesa. Cufi bishaan jamma. Siyaateera. Barbootani. Nan burusan jedhe. Na dukka ol litinaati sin. Maal burusita tu itu burusita sila faani dhiiftee fiidee dhufta. Salphisuun jibbee kaa. Maal salphite maal mana koo keetti yoo mun barbaadde gootin dandeessan kan keetiin kun. Dhageen burusuun jedhe. Yes. Burusi mataa ishee. Nan burusa. Isa tokko nan burusa kanaan nayi. Ituu si ta'e sin ajjeesa kan maal isa kana. Goone waaqayyo na Dhiigaa sinitti faca'an jedhe dhiigaa sinitti faca'a. Na dukka ol litinaa sin. Nan ilaala banadhii tolgola lamaan shan walitti dheebaa. Ati moo nuti. Deema. Adeemtuun jedhee isheen. Alaalee dhufan. Dhugaa isheetti daashuumeen kun manatti galcheetu attoomatti na ilaaluu isaati tuffii attamii qaba kun. Tuffii attamiiti kun. Kun bordhala koo irratti raawwata. Hajjechaaf jiru na caalu. Attamitti na ilaaluu isaati anataliila attamitti ilaaluu isaati inni immoo manatti gashate ka godhu. Anaammoo na salphiftee amana koo keetti na salphiftee. Akkasin seenen yeroon sitti keessa akkasin seenen nama gaariin si hidhan seenen. Amma olitti si fayyisaa hiree lamaan kee. Maal hojjetta? Maali basoo dhugoota? Gadi qabdee kuttuure. Maali? Maal nama rifachiisuun ollaa rifachiisuun maal nam? Maali isin iyyuu taajiree naasif tanoo maali rakkoo jiran? Anoo waan ammaa hojjechaa hartaan silaa olitti si fayyisee lafa kanatti. Inni takka itti argantee basoo rukuttu maal inni bas harganee rukuttu basoo shuume. Kottaame. Kottaame. Dhiiganii na jeeste. Basoo rukutachaa jira mucaa. Basoo? Gadi golfaa qabnu nu gofachiisinaame. Waan isin itti ilaallanne hamma iddoo meeqa. Maal nama basoo katti rukutu? Basoo katti rukutu? Basoo katti Nama ture bee. Eessa dhugaa nama ture? Ija koo iyyuuti. Ija koo tingii. Kun hambaata. Ariifattanii waan haasa'e naanne. Maal maleessa midhaan qabbanaa mijaati. Raggaas. Suuraa ta'uu ni taa'ame. Ben. Biyyoo dhugi. Sanyaadha. Wayitti akkasiin godhaa silaa. Dubbiitti akkas godhatta. Waa'ee ituun harka koo sababa gashitee oolte. Hajjeeseen oole mammicha. Hajjeeseen oole. Shoomeedha mooraa. Min ariifattee. Ariifattee hin dadhabe.